Ammiyyoo kaarraa hin dhaladhe. Ati Meeqaffaa lammaffaa irraan dhalatte? Ani iddoon hin dhaladhe. Abbaa keetiif meeqaffaadha? Abbaa kiyyaa hoo? Abbaa kiyyaa hedduu. Hedduudha. Hedduu. Ati meeqaffaati? Hedduudhaan jaboo ilma hedduu. Ifa wal jaalanne waluma jala maxxaru. Duraan rabbi wayi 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 wal nu barsiise. Amma bilbilaa wal baranneeti. Rabbumaa wal Akkuma amma amma hanma. Amma ijoolleen xixiqqaa kun eessaa dhufee kun guttoon eessaa dhufee xiqqashaa kun eessaa dhufee amma maali macuun haganaa maali. Qabu haati tiyya ijoollummaatti narraa duute Duute. naa jilbaan lafarra deemu. Umriin ta'e meeqa qoy jamaa? Beekan umriin. Ogeessi torba taatee saddeet taatee beekan. 7. 9 taatee mattee dubbaara. 7 taatee 8 taatee. Amanna dhala damata isat. Amata isat. Amata isa jama amanni sun. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kanneen bakka garaagaraatti isiniif daawwataa jirtan. Kun chaanaala Bordodee Show irratti kan isiniif dhiyaatu qophii jissaati. Guyyaa har'aan tana dheeraa magaalaa Bordoddee qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Har'a guyyaa oolmaa gaarii hojii oollee jechuudha. Shaashaa jecha haga dhuma sagantaa keenyatti nu faana tura. Isin keessummeessuudhaaf si faana kan turu immoo anaa fi obboleessa keenya Maammidha. Mee gama sagantaa keenyatti dabarra. Mee dheeraa maqaa kan kee fi eessatti akka dhalatte nu himi. Maqaan kiyya Jamaal Mahammad Hussein jedhama. Mahammad Hussein Hawaasootti ganda aga Araddaanaa Gumbii Bordoddee ganda mi'eessaa. Wanti nu mudate aga duraan dubartii wayi nuun jetti dhiirti wayi nuun jetti wanti hundi nu mudatti. Amma alhamdulillah bal'inatti baane amma ifa ifatti baane amma alhamdulillah ifa ifaatti baane waan baaneefu galata guddaa galchina. Akka kana duraa roorroo hedduu keessaa baane amma garuu ifatti achi baanee jirra. Waan tana taateef amma sodaa dhiisii amma matarraa kan nu yaatu waan matarraa kan nu yaanneef amma ittuu dhagamtu nuttuu dhagamtu amma nuti amma seef goonee jirra galatooma. Akkuma amma jee rakkoo garaagaraa keessa akka dabrillee nuuf himee jira. Mee dheeraa yeroo jalqaba barumsa barattee jirta? Barumsa baradhee akkuma barumsa baradheen namni kun watattee kun Haga kutaa meeqa baratte? Kutaa sadiin baradhee. Ana Mee yeroo barattu kana keessatti maal fa'aa si qunnama? Mee rakkoon adda addaa, namni adda addaa, arraba adda addaa fa'aa namaan jaa. Mee kana keessatti maal si qunnama? Waan hedduu waan hedduun na mudamaa amma ijoolleen xixiqqaa kun eessaa dhufee kun guttoon eessaa dhufee xiqqashaa kun eessaa dhufee amma maali macuun haganaa maali Allah kun macuun eessaa dhufee jedhii Gufuu fa'aa namaan jaa. Gufuu gufuu jedhanii nu kan duraan duraa kana nuun jedhii. Lakkoofsa keessan lakkoofna biddeen harkaatu lakkaa'ama jedhanii haga duraa nu ciqaaciqanii jiranii amma akka durii amma nuti barannee jirra. Waan nu baranneefu alhamdulillah amma addunyaarra gallee jirra. Waan addunyaarra gallee jirruufu amma namaas hin dhagamnu namas achi duratti dhagarru kan agarru ni jirra kan agarres ni jirra. Abbaa fedhe xiqqaata abbaa fedhe guddatus simbirroo iyyuu maan taane simbirroonu simbirroo haa taatu lukkuu haa taatu wanti feete iyyuu hagatti deemtuu qabdi hagatti irraa dhiibuu qabaa hagatti utubaan hagatti dhiibaan qabaa jedhan. Amma waan taateef nuti amma seera caala seera gurguddaa gurguddaa nama gurguddaa olaanaa. Alhamdulillah warra mataa sisseef godhatu rabbi nu haa godhu. Amma waan taateef dirree bal'ootti baanee jirra. Abbaa fedha maccuu jiru, abbaa fedha gufuu jiru, abbaa fedha guttoo jirus humaa hin dhageenyu nuti amma. Hin dhageenyu akkuma dheeraa galamsoo sanii amma dhagam amma akkuma sanitti baratuu jirra malee hin dhageenyu takka. Akka roorroo meeqa meeqa gara hedduu jira. Mee ati baadiyyaa keessa haadha haa jiraattu. Baadiyyaa keessa mi'eessa. Ganda mi'eessa. Araddaa gololchaa jiraata jechuudha. Araddaa Mee gololchaa. baadiyyaa sana keessa mee akkami mee haalli achi jiru fi ammas ilaalchi namoonni naannoo sanii isii qaban maal fakkaata mee ilaalchi? Ilaalchi naannoo sanii maa dhiisi faayidaa hin qabu rakkoo hin qabu sumaa gargaaranis nu gargaarus gargaaruu baatanis haa galatoomu kan nama gargaaru rabbi gaa gara garaa immoo ati waa dubbatte yaada biraa sitti haasa'anii an garuu akka yaada kiyyatti osoo magaalaa keessaa mana qabaadhe bineensi jawweetu bineensi jawweerra baba'u argatan malee dhaban malee hin deeganii jan argan malee argatan malee dhibaman malee waa argan jan. Nuti amma karaa dheeraa amma deemuuf umriin ta'e takka gad deemti takka ol deemti. Amma ol deemuuf warri keenya kun baadiyyaa firri keenya immoo sa'aatii malee yoo nuti dhufne nuun ta'u. Jaarsonni abboonni nuti keenyaa fa'aa nutti hin ta'u. Za'a malee deemuu hin ta'u innee baadiyyaa fa'aa mana abbaa keenyaa gallee feenu waa nyaannee feenu waa dhunnee ofirraa achumaan ramnee san booda ganama gololcha bobbaana jechuudha. Mee Dheeraa Galamsootiin akka wal agartanii turtan amma dura. Dheeraa Galamsoo magaalaa Bododdee naate. Akkamitti wal arguu dandeessan? Bicaa warra gololchaa sannaa fidaa, bicaa dheeraa sannaa fidaa jee. Inni akkamitti si arguu danda'e yeroo jalqabaaf? Cirottu kootun jeen. Cirottin dhufaa jee cirottu godhu. Silkii wal quunnamtani? Silkiin namaa wal quunnaman namaa qaba. Namaa wal sin quunnamsiise jechuudha. Akkanaa akkanaa fidaa janiin. Ka dheeraa galam dheeraa gololchaa ka jan xiqqaa tokko fidaa janiin. Ka isa fakkaatu agarree. Ka isa fakkaatu agarree jan. Kan booda dhaqanii makiinaa gubbaa na kaa'anii kaan caala wajjin achi achi dhadha. Wanni Galamsoon dhufuun jeen Ciroo malee. Hayaa kootu jee Cirootti wal geenya. Mee yeroo achi dheeyxu akkam maal fa'aa isiniin jedhan isaan? Maal fa'aa isinitti himan jechuun maal fa'aa gorsa adda addaa isinii laanne? Gorsa adda addaa warri fuudhanis ni fuutanii ka fuudhanii fuutanii ka fuudhe immoo fuudhe qolee siraaye waldaa fa'aa isinii dalannaa jedhan. Akka hojii tololtummaa irratti bobbaatan fa'aa isinii dhaamanii turan argeetiin Akkasitti jira. isinii goonaa jedhan. Kaardii nuu kennan. Qabisa tokko nuu kennan. Waan achi godhatte khayrii malee. Hiriira fa'aa baatanii turtan. Hiriira fa'aa baanee turre. Nuti dhadheeroon biyya ni Dhedheeroo bulchinaa. dhedheeroo biyyaa addunyaa gubbarra inni baane. Bakka dheeran dhaquu hin dandeenye dhan. Bakka dheeran dhaquu hin dandeenye. Dheeran dalaguu hin dandeenye yaadne akkasitti yaadne hoo. Hayyee, mee ati fuutee jirta? Ati haadha warraa ni qabda? Fuune hin beeku. Hin fuunee ati, bakka ganaa fuudhuu Gana. deemta malee hin fuune jechuudha. Yaal. Hayyee. Gamanumaan namoonni carraa argattan isa dubbisuu ni dandeessan. Hayyee. Isiniin jenna. Wanni haadha fi abbaan kan ka'iniirani ammaan tana yeroo ammaan tana. Abbaan kiyya ni jira. Abbaan kiyya amma dantaanatti hin qabu. Haadha qabutti jira, amma ilmi isiidhaa fuudhee jira, nuti amma hin fuune. Amma fuudhee kunoo. Ni jirani isaan, lubbuudhaan ni jirani haadha fi abbaan? Abbaan kiyya haati tiyya hin jirtu. Hayyee, mee asumaan Obboleeyyan yoo hin qabdu? Obboleeyyan kiyya ka qabullee faayidaa hin qaban. Nama meeqa qabda silaa? Itti nama lama kaanatti nama sadii. Ati sadaffaadha. Dhalaan nama afur, dhalaan nama tokko. Ati meeqaffaa? Ammoo ammiyyoo kaarraa hin dhaladhe. Ati Meeqaffaa lammaffaadha. irraan dhalatte? Ani iddoon hin dhaladhe. Abbaa keetiif meeqaffaadha? Abbaa kiyyaa hoo? Abbaa kiyyaa idduudha. Hedduudha. Ati ilma meeqaffaati? Idduudha inni walma idduu. Hayyee, asumaan mee uummata keenya kana maddiin ga'e, mee maqaa haadha kan keetiitii fi abbaa kan keetillee, abbaan kee. Haadha hin qabu, haati tiyya ijoollummaatti narraa duute. Duute. Naa jilbaan lafarra deemu. Deem akkasitti duutee ishiin ammaan tana hin jiru. Abbaan kiyya midhaan kiyya du'e jedhee boo'e. Inni jira garuu. Jilba qabadhee sun immaa argee dhaqee gaafadha. Maal kooltaa? Mee dheeraa. Hayyee, maqaan isaa eenyu maqaan Guyyaa isaa? keessaan ka'e abbaa kiyya Maammud Hussein Hawaasoti. Ammaan tiyo. Ammaan tiyya Aminaa Aliyyiiti. Aminaa Aliyyiiti hin jirtu. Kanaaf. Obboleeyyan kee dhadheeroodha moo? Obboleeyyan kiyya dhadheeroo. Dhadheeroo akkuma keessanii kana. Aguma haa aguma likkii namaa jechuudha. Ati qofaatu keessaa gabaabaadha. Mee ati Akaakayyatti baatee minaan mina naan jedhan. Eenyutti baate? Akaakayyatti baatee minaan mina jedhan. Isaa gabaabaadha jechuudha. Hayyee, ati mee baadiyyaa tana keessatti mee dhalattee hanga ammaan tanaa turte, maal faa godhaa turte mee baadiyyaa tana keessa haga jiraatte kanati? Mishiin Hojiin ganda. tante maal? Dalagaa turte. Mishiin Re'ee tissite moo horii moo ni qotte moo? Re'eettisse, horittisse, Qottee ni beekta? araashittisse. Qottee takka qottee ni beekta, horuu qottee? Guyyaa tokko qonnaan araashin qambara cabsite. Alla intala alla daamoshii daamoshii micaa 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 maamus laale na araashin qambara cabsite ifa sanii. Takkaa deebitee Ani hin qotte. ofirraa nan laydamee oboo lafaan kaane ifa sanii. Horii faa ariitee si ariin hin beekani, horii faa Horii lafatti dhaqame bachiifte. lafatti dhaqame. Dallurraa inni darbe. Hayyee, mee akkuma reefuun tana nu himtetti ati haa dhalatte naannoo Gololchaa, magaalaa Gololchaa ganda Meesaa jedhamutti. Achitti hin dhaladhee, garuu jireenya kiyya keessa karaa Mataaraa kanas asiin karaa magaalaa mataa. Qotu yoo qotu qotu. Mataarallee akka turte nuuf himtee ture. Haa haa. Mataa haaraa ka ture roorroon hin ture. Roorrifamaas hin ture. Akkamitti roorrifama? Akkamitti roorrifamee ahaawwii nyaachaa, horii bobbaasaa, gaafa sana adan nama hin dhiisu. Akaawwii. Ahaawwii qaccirra kaadhee nyaatu jira. Ituun ganama silaa marqa biddeen nyaataati amma ahaawwii nyaata. Maaliif isarree waan haadha hin qabne ajajaan nama miitii jedhanii hoo. Ayyadaa fi aduun ganamaa namaan naatu. Namaan naatu jedhan. Hajaan sana jechuudha. Qaqqabanneetu bullee. Alhamdulillah, rabbi garuu rabbi shukurii haa geessu. Sirraa deemtee ati rakkoo garagaraatiif kara mataa haaraa kara Mataa martii haraa kana dhaqee ummaan hin turete. obboleettiin ummaa xiyyaara fudhattee na galchite. Achi dhaqee hin turete. Burtukaanallee nyaatottee achi na galchite. Mee haa kara mataa haaraa kanatti rakkoon si mudate faayyo akka asii kanatti gizee asirraa achi deemtee Magaaluma hawaasni achii sun akkuma asii kanatti siif Magaalaa haaraa baadiyyaa. waan ta'eef hayyee baadiyyuma achii san keessatti maal Bara fa'aa si mudate? bara Mallas bulchu na mudatte. Rakkoon achifatti si mudate. Na mudatte. Rakkoon guddoo achitti na mudatte. Lanni na fuudhee. Bara Mallas bulchu. Tifiree Maali uummanni akkasi godhu kun tifiree. Tigire. Shift Akkam si boofu godhan? kalkan deemu maddanii bishaanitti gad nafan isan. Sirarraasani Makiinarra qabatu na darbuuf za'a tokko qofaan naaf. Akkatti ol deebisanii. Deebisu fuula gad deebisanii. Haa ammas yoo inni bira. Maal balleessiteeti? Halkan hin deebe adeera kiyyaa wallollee. Halkan maa deemta yaani sirarraasa? Halkan maa deemta jedhanii na hidhanii na rarraasan. Hayyee mee James, namoonni tokko tokko nama akka isaa kana abaarsa rabbiiti yookaan abaarsa waaqati faa jechuu ja'an Hedduu. Akkuma reefu nu himte akkas ja'an. Mee ati hoggaa kana siin ja'an kana jechoota kana kanaa kana maaltu si dhaga'ama sammuu tee keessa maaltu si dhufa? Amaan hin dhagaman alhamdulillah malee an sukuriin sitti hageessu malee. Akkamitti akkas naan ja'a afaan jettu? Amju maaliif ifa nyaadhee bobba'ee dhuge isa beeke. Ammas ka biraa maal jedhan maqaan gudi. Gudii siin jaa guddu kanaa siin jaa gurdumtuun. Gudii gudii eessaa gudii hawaasitti garree siin jedha hawaasitti. Gudii achi garree eessaa dhufee siin Eessaa jedha. dhufee siin jedha. Achii badee dhufee Achii badee dhufee faa siin jedha. Akkuma beekamu reefu hoogganna gaafan kara mataaraa kara martii kana galu bishaan faan na fuudhuu faa fi rakkoo takka takka ta birallee ta na mudatti dilaa jireette mee bishaan akkamii si fuudhe mee bishaan san akkamii baate hoo gizee si fuudhe? Akkamii akkamii tooratti hin dhaqe bishaan. Tooratti. Toorachuun bar haroo guddoo jechuudha. Akkamitti buute haroo san? Ittiin loomnu kopheen naannoo yeree. Kopheen siillootee keessa buute. Mudannoo akka mudannoo reefu sana. Hayaa immoo ni ciisa bishaan. Ni haawoo. Akkamitti ba'uu dandeessaa gizee si oofu Dibaa labbaa galee jira. Bishaan keessa? Hayyee. Dibaa mataa sana dhahee dibaa kana si arguu beeku dukkana. Halkanii Halkan maal bishaan bishaan keessa jiraate yeroo dafa. Siif dukkane. Haa. Mee Silaa kutame yaa kutamu waa silaa akka rabbi rabbiin na godhu ana godhu yesuman cal'iyee bahee Ustee ofirraa dibaa teessoo. qabadhee luugoo qabadhee bahee san booda ittiin deebine lanna chiin nu goggogeeyo. Mudannoo reefu tana nu himterraa halkan yeroo deemte jechuudha. Haqawween deemu bineensa fa'aa see si dhahe si dha'uu ka'e akkamitti haftee mee guyyaa sana? Guyyaa san narri fadhee waan. Aboo ana na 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 dhiisaa onna dhayin bineensi hin jiruuti na dhayin jennaan namtichi rifate. Baatirii fa'aa ibsatu inni akkamis? Baatireen ibsan dukkana deema ani dukkana deema dhiirti wal kuttee of. Bineensa Dukkana lamaa walitti dhuftan. Inni Inni si qawwee dha'uuf. qabaa ana ammoo qumaar kan qabu harka duwwan deema. Si dha'uuf sitti nyaachifate. Inni na dha'uuf natti nyaachifate. Bineensa si seeni. Ana ana gisee Boo gurraachi gurraachi xiqqaa isaa ol deemaa jedhee boo na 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 ajjeesi koo lubbuu xiqqaate. Haa dhiisa madabbaqaa deeffate akkanaa hoo. Akkasitti itti dhayitee. Akkasirra rabbi si baase. Akkasitti rabbi na baase. Akkasi sirraa fudhatee hunda. Randee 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 walitti maa galchee ammoo mucaan qulla qalanii qulla hin galee. Hoggaa boo maal ka qulla yaa beeruun jee uraus beekaate. Kunuma rabbiiti rabbii kan nenneetu bira kunne agar. Akkas taatee yoo dubbii. Kun kannaa dheettanii. Kan naa rabbii jenneen kee. Maal godha gaafa waan saalodhu qabdu. Ati amma qoy yeroo amma jirtu kanatti umriin ta'e meeqa qoy jamaan? Beekoon umriiti. Umriiti torba taatee saddeet taatee beekoon. 7. 9 taatee mattee beekoon. 7 taatee 8 taatee. Amanna dhala damata isat. Amata isati. Amata isa jama amanni sun. Ati keessa dhalatte sun. Akkamitti ta'uu dandeenya? Malee umrii danteen Abbaa beeku. kiyyaa natti. Amata isaa ta'uu. Amata isaattuun isa sitti bar nama fixe. Amata isa nama fixe san dhalatte. Bobbaasaa kana jalatti nama fixe. Amata isaa san kichaadha. Ati. Magaalaa Afar galanaa bobbaan baqatuuf. Ayyee. Kichaa qoollee badhii gaaga takka mana bu'uun keenya iyyuu ayyoon labbatti qabattee hawaasni nuun galte. Akkana boodan amata isa dhalateera hin jenga. Haa. Amata isa dhalate amata isa dhalannee jenga. Amanni isa amata meeqa ree lakkaawwa dure. Amata isa dhalate amma kuma walii galatti. Ati ammatti mee afaan meeqa beekta ati? Afaan afaan meeqa dubbatuu dandeessa? Ani afaan tokkicha malee hedduun beeku. Tokko. Beektu. Ham beektame. Afaanuma Oromoof Ammas yoo. hin beeku biraa. Akkasan yoo. Mee dheeraa jireenya keessatti guyyaan ati haalaan aarti yookaan gaddite. Gaafa Jira. gaafa aare moo gaafa aare gaafa Haala naara. gaafa keessaa waa dhabeen aaraan. Gaafa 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 keessaa waa dhabee namni na biraa waa bitatee kun jibaa bitatee kun koohaa binaamina kana bitatee aaree sammuun san booda aawuzi billaahi min shayxaan rajiim walaa hawla walaa quwwata illaa billaahi laziim jeetu nyaarata galfadha. Gizee waan Yaa san Rabbi argatte. daansii jeetumaan rabbitti shukurii galfadhaa san booda naa kanne. Guyyaan akkaan kofaltee. Akkaan koblu sun gammachuu. Yeroo nama fedhu yeroo yookiin yeroo nama fedhu yookiin nama haala fedhu faatu natti dhufa. Yeroon dhalaa ta'u dhiiraa ta'uun isiin natti dhuftee natti haasaa babbareedaa naan jette ni koblu. Kan ta'uu baannaan hin koblu. Yeroon aaru ammas yeroon aaru akkaataa yeroo ammas yeroo beelodha. Yeroo haalaan beelodha. Yeroo beeloyte. Gizee beeloyte haala Yeroo naarta. aaree bakka Usteetuma ifitti aarta moo eenyutti ufumatti aarta? naara nama namatti naaru. Nama yoo nama sitti dhufu kanatti faana aarta nama Naaru sitti haasofatti. nama natti aaru nama natti dhufu hin aaru nama natti haasoo sin aaru Ifii garuu ifitti aarta. ufumatti naaran. Saaba gaabbatanii kaaka bishaanii dhugan. Maal jettanii akka bineensa bishaanii dhugan boo Daabbadha. daabbaa daabbaa inni nutti qoosan. Gizee karaa deemte jechuudha. Makiinaa keessatti. Kakkana naan jiru immoo Daabbaan dhufee siin jedhan. Daabbaan dhufee naan jedhan saabbaa kan hin beekan. Ati maal akka ta'e hin beektu. Siinjuu isaanii malee. Isaan bashannansiifteetuma dhayite jechuudha ati hin kafaltu bakka. Hin kafaluttuman dhiisee bira jira kana. Tole kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkuma reefu amma tana nu ibse miidhama adda addaa sirra gahaa ture. Dhiibbaa hawaasni keenya namarraan gahu hedduu keessa dabree as gahe jechuudha. Dheeraan magaalaa Bordoddee yookaan dheeraan magaalaa Gololchaa jechuudha. Bu'aa bahii kana isiniif ibsee ture. Namoonni keenya ammumarraa eegaltanii jechuudha ilaalchota kana kanaa warri qabdan sirreeffatuudha qabdan. Namni kan madaalamuun qaamanii miti sammuun. Waan ta'eef ilaalchi kana kanaa boodatti hafuun kun hawaasa keenya keessaa dhabamaa deemuu qaban jechuudha. Akkuma amma isa qunname waa hedduu takka keessa dabree namni kun baadiyyaa takka keessa dhokatee ta'a ammaa barbaannee jechuudha dirqitti nama sodaata jechuudha. Haa kun hundi jechuudha dhiibbaa hawaasni keenya nama tokkoof qabu yookaan ilaalchi inni nama tokkoof qabu ilaalchota dogongoraa akkanaa kana waan ta'eef gamanumaan hawaasni keenya illee ilaalcha kanaa kana akka sirreeffatu isiniin jenna. Garuu xiqqoo xiqqoo sammuun teenya banamaa jirti. Kanaan dheeraa bira dhaqee footoo ija argam booqillee sarratti baatee galatoomi galatoomi jedha. Guyyaa dhalatee ni himtaa guyyaa dhalatee ni himtaa guyyaa an dhaladhe alad. Abbaa kiyyan gaafadhe deebi'ee. Umrii tiyya bichaa isin hin kijibu haqa rabbii himuu firmaa wayii baddi. Umrii bichaan gaafannaan. Abbaa kiyya titikilii jiru namni akka dulloomuu deebi'u titikilii gubbaan jiru. Anumatti himin jaa anuma jalaa jedhis. Daawwattoota keenya kabajamu har'arraa eegaltanii dheeraa magaalaa Bordoddee gara garee keenyatti dabalamee jira. Asirratti kan argattan ta'a. Isin immoo ammasitti maal godha? Subscribe godhaa jechuudha. Subscribe gootanii. Egaa daawwattoota keenya kabajamu qophiin giisaa keenya irraa kana fakkaata. Aga qophii biraatti walitti deebinutti nagaan nu turaan afeerraa keenya.